Harka fuunee akkam jirtu qophii barnoota fayyaa yookiin health education keenya irraatiin namoonni dhibee kantaarotii dhukkubsatan of eeggannoo akkam akkamii gochuu akka qaban akkasumas immoo maal fayyadamuu akka qaban irratti viidiyoo gabaabduu kana qabadhee dhiyaadheera. Hamma xumura qophii kanaatti na wajjin tura. Namoonni dhibee kantaarotii qaban jalqaba irratti nyaata kuduraa fi muduraalee jedhaman yookiin fiber diet warra jedhaman kan akka ataraa, baaqelaa, paapayyaa, muuzii akkasumas immoo salaaxa, raafuu fi kan kana fakkaatan sirriitti soorachuu qabu. Sababiin isaa isaan kun gogiinsi garaa kan uumame akkasumas immoo digestion yookiin immoo sirni bullaa'insa nyaataa akka dabaluuf fayyaduu waan ta'eef jechuudha. Inni lammaffaan guyyaatti yoo xiqqaate bishaan liitira 2 hanga 3 dhuguu qabu. Sababiin isaa tokkoffaa gogiinsi garaa akka hir'atu godha. Inni lammaffaan immoo fayyummaa qaama keenyaatiifis bishaan barbaachisaa waan ta'eef jechuudha. Inni sadaffaan mana fincaanii yeroo deemtan yookiin shittibeetii yeroo fayyadamtan wantoota jajjabaatoo hin fayyadamina kan akka waraqataa fi kan kana fakkaatan jechuudha. Kanaafuu bishaan fayyadamaa malee wantoota kana gonkumaa fayyadamuu hin qabdan. Inni sadaffaan mana fincaanii yeroo deemtan baay'ee hittanuu yookiin humnaa ol hittanuun barbaachisaa miti. Kana yoo gootan carraan dhiiguu isaatii dabaluu danda'a waan ta'eef jechuudha. Kan biroon immoo mana fincaanii fayyadamtanii yeroo deebitan guyyaatti daqiiqaa 10 hanga 15 bishaan ho'aa keessa taa'uu hin dagatinaa. Inni kun faayidaa guddaa qaba waan ta'eef jechuudha. Guddaa galatoomaa.